ረሱልም አልነካውን፣ ወዳጅም አልነካው፣ ሙስሊምም አልነካሁ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Mee wallaahi waa takka argee, jaldeessa tokkotu in duute. Jaldeessi duute kuni kan haadhati, kan ilmoo immoo haadha kana bunoo faranjiin kun akka warra biyya keenyaa hin gatanii, awwaaluudhaaf boolla qotanii yoggaan deemaniini kan ilmoo kun gadhiisuu didde jecha, abadan sirumaa gadhiisuu didde. Even namni hedduun itti boo'e. Viidiyoo sanniin fida, silaa copyright natti fida jedhee sodaadhe. Bakka haadhuma kana gadhiisuu didde ta ilmoo jaldeessattiin. Innaa yani namatti dhaga'ama. Mee ilma namaati miti, bineensu yoo haati jalaa duutu hangam akka rifatuu fi hangam akka namatti dhaga'amu. Subhaanallah, wallaahi baay'ee namatti dhaga'ama. Duuti kun waa badduudha, akka kana isiniin jedha. Inni biraa mootu hedduu kana Taajuu Shurrubbee ba'eera, Taajuu Shurrubbee ba'eera jedhanii namni hundi huma isaa dubbatanii. Mee namni hedduun jechaadha waa'ee isaati irratti. Namni kun oduu aammee jedha, artisti Taajuu Shurrubbee mana hidhaa baheeraa jechaa jiru, rabbiin dhugaa haa godhu jedha. Namni kun immoo artisti Taajuu Shurrubbee mana hidhaadha yoo ba'e, amma booda eenyutu dubartii kamitti kalaayaa, dubartii kamitu isa waliin jiraata amanee moo akkanumatti sirba isaa qofa wajjin jiraatu barbaada jedhanii. Inni kun immootu Taaju Shurrubbee bahee, erga inni achii bahee warri shamarranii isa ajjeesuu qabanii, dhiisuu qabanii, biiluu bahuu qaban jedhanii, yani waa baay'ee jedhanii. Garuu namni tokko nama du'e ajjeesuun haala shari'aatitti rakkoon qabu. Garuuyyuu namni kun yoo warri mucayyoo sanii silaa irraa hin kafalatini, wallaahi namatti ni jedha. Maaliif jennaanini, namni kun nama ajjeese hamma fedhe haa jaalatu, dhiisuu qaba malee ajjeesuu hin qabu jechaadha. Yoo toybatee gara rabbii deebi'e malee, maadri dilii gugurdaadha wallaahi lubbuu namaa baasuni. Kan kanarraa hafe immoo anama dubartiidha, fakkeenyaaf dhiiraa dubartii akka kiyyaa ajjeese dhuguma amanee deebi'ee waliin ni jiraadha, allahu aalam. Maaliif jennaanini, dhiirti tokko yoo fakkeenyaaf jechaadha yoo dubartii akka kiyyaa ajjeese, gaafa kaani anan ajjeesu ragaa maalii qaba? Mee ragaa maalii qaba anan ajjeesu? Mumkin anallee akkasumatti na ajjeesa ka. Kanaafuu an dhiira kana hamma fedhe haa ta'u amanee waliin hin jiraadhu wallaahi. Dhiira nama ajjeese abbaa warraa jedhee, maadri, allahu alam. Almuham namatti ni jedha, yani hin jira mire aree kabdaal. Bismillahi rahmaan rahiim. Yani maadri hin ulfaata. Garuu amma booda yoo dubartiin dhuguma isa jaalattee isa hojii jiraatuudha fi itti heerumtu taate, rakkoo cimaadha. Maaliif jennaanini, nama lubbuu takka jaalateeti jedhani, amma jaalala akkan isa godhe, maaliif akkan isa godhe? No, jaalateeti miti. Ana malee hin jiraatin, yoo ana wajjin jiraatin nama biraa wajjin jiraatin, isii jaalatee osoo hin ta'in uf jaalachuudha kuni jechaadha. Namni nama tokko ajjeesu nama san jaalatee ani akkas nan fakkaatu, nama san jaalatee nan fakkaatu, uf jaalateeti malee. Because namni suni, subhaanallah, waanuma fedhe haa ta'u, ilmi namaa tokko yoo nama ajjeesu kana, yoo nama ajjeese kana, lubbuu kana yoo baasu hangam gara jabeenya qaba? Eshi hoo yoo lubbuu namaa baasu, lubbuu ofii hoo osoo of ajjeese iyyuu barbareeda. Lubbuu namaa yani kabdaal wallaahi gara jabeenya guddaa qaba. Intala akkas bareeddu lubbuu isii baase immoo kan kanarraa hafe mana hidhaa keessaa ni ba'a. Mana hidhaa keessaa immoo ba'uu hin qabu wallaahi. ለምን እንዴ ከዚህ የበለጠ አደብ ይገባዋል። Dhugaa, maaliif jennaan, lubbuu namaa baasee bar. Jaalatu waliin jiraata, jibbitu dhiistee deemuu mirga guutuu qabdi mucattiin. Erga mucattii ajjeese, erga waan godhe godheen booda. Mana hidhaatii ba'uun isaa an akka kiyyatti, oh my God, sirrii mitiin jedha. Inshaallah Rabbiin immootu warra nama ajjeesu kan Rabbiin isaan haa qajeelchu. Warra ofis ajjeesu Rabbiin haa qajeelchu. Warra of ajjeesu bar salphaadha, ofuma ajjeesi malee waan biraaf namni nama ajjeesu kun indee lubbuu baasee hin ba'a. ኧረ ድፍረት. Yeroo tokko isinitti himaa, biyya keenyatti Amaara wayittu Oromoo ajjeese. Achi waggaa 10 wahii hidhamee ba'ee, erga ba'ee booda yeroo inni ajjeesu sanii ijoolleen isaa xixiqqoo turte. Ijoollee xixiqqoo, hedduu xixiqqoodha, hin baratti ture. Nama abbaa isaanii ajjeese kana haa mana hidhaatii bahu eeganii magaalaa keenyatti, magaalaa Abbaa Jamaa jedhama. Magaalaa keessaa guyyaa magaalatiin dhufa ari'anii poolis xaabiyaa duratti galchanii, mormarraa yakkutanii poolis xaabiyaa deemanii harka kennan. Yaani akkas malee indee እኔ ቤተሰቦቼን ገሎ inni deemee jiraatee ba'ee mana hidhaatti jiraachuun moo sirumaa hin hayyamamu. Takka takka yoo ilaalu seerri Su'uudii kun seera baay'ee gaariidha. Ammallee seera Su'uudii yeroo baay'ee doolan Arabaa seera Islaamummaa lafa keessa isanitti deemti. Namni nama ajjeese ajjeesamuu qaba. Ani seerri kun baay'ee natti tole. Maaliif jennaanini, ilmi namaa ta'ee kan nama ajjeese ajjeesamuu qaba. Maa barumsa namni biraa barumsa irraa fudhata. Namni biraa nama ajjeesuu jechaadha. Maaliif jennaan, yoo nama ajjeesin ajjeesama waan ta'eef. Namni mootu akkanumatti nama ajjeesee deemee hin ajjeefamne kun yoo sirrii miti. Ajjeefamuu qaba. Laazim dirqama ajjeefamuu qaba jecha namni nama ajjeese. Wallaahi kanaafuu mi'a malaala biyya kanatti baay'ee waliin ajjeesan. Namni yoo hojjettuun nama ajjeese yookaan hojjettuu ajjeesan malee namni baay'ee waliin ajjeesu. Maaliif jennaan, yoo nama ajjeese kalas lubbuu ofiitirraa ba'eeti, akka du'u beekeeti. Biyya keenyatti immoo bar namni nama ajjeese karchaallee seenee qallabamee furdatee ba'a. Yaani wanni irraa badu tokko hin jiru, bakka nyaatee dhugee dallabamee laala akkasitti itti tolee gadi ba'a achi. Innaa biyya biraatitti immoo namni nama ajjeese ni ajjeefama. Kuni waa bareedaadha. Annaa ta'eera biyya namni nama ajjeese ajjeesuun kun, ajjeesamuun kun walaa waa gaariidha. Maaliif jennaan, namni waliin ajjeesu. Garuu immoo yoo namni nama ajjeese hidhaadhaa ba'ee namni wal ajjeesee dhuma wal fixa jechaadha. Akkuma biyya keenya hirribatu natti jira. Yoo tokko tokko ajjeese hidhaniituma waggaa 10, waggaa 10 wayii, waggaa akkas 20, 15 maal maalitti faradanii baasani. Akka kana immoo namni Haacaaluu ajjeese waggaan haganaatu itti murtoofne jecha hanga ammaatitti. Waggaan 10 wayii tunuyyuu itti murtoofne, akkasumatti nyaatee dhugee jiraataa jira jechaa jiruu isaa. Dhiyoo tana haati wabii maal jettee, namni kamuu jette amantii qabdaniin nama Hacee ajjeese akka dhiiga isaa Rabbiin naa baasu Rabbiin naa kadhaa jette. Wallaahi dhugaa jette. Isilleen osoo hamma tokko dhiigni isaa ba'ee namni isa ajjeese adabbii seeraa fudhatee silaa hamma tokko gaddi irraa gala jechaadha. Boba'iinsi ibiddasii yaani dhibbaan dhibbatti dhaamuu baatus hamma tokko irraa qabbanaa. Inshaallah Rabbiin gumaa isaa haa baasu. Isaan hangafee nama hedduudha kan dhabne. Rabbiin gumaa isaanii haa baasu. Gumaa Oromoo Rabbiin haa baasu inshaallah. Maaliif jennaan, inni biyyattii san keessatti namni akka Oromoo miidhame hin jiru. Rabbi gumaa isaanii haa baasu. Inni biraa kan hafe immoo Dirdhawaa asin durallee lolaan akka malee roobee qabeenya isaanii akka jiruun barbadeesse. Subhaanallah. Maaliif Rabbiin akka isaan fattane mooji biyya sanii. Ammallee immoo ibiddi ibiddi qabatee, subhaanallah, akka malee kana gubee qabeenya isaanii jalaa barbadeesse. Baay'ee garaa nama nyaatan yoo bakka isaanii san bu'anii. Kuni subhaanallah musiibaan rabbumarraa namatti dhufe, rabbumatu itti fide. Rabbiin immoo musiibaa akkanaa namarraa haa qabu. Namatti dhaga'ama musiibaan ibiddaa waa badaadha. Amma fakkeenyaaf dhiyoota namanni akkoo kiyyaa yoo gubatu rafanii jiranii, nama alaattu kaase malee isaan rafanii jiraniyyuu. Osoo mana hojillee gubatanii kalas gubatan, garuu namni alaa ibidda arganii akkasitti kaasan jedhan. Huno kaasanii baasanii lubbuun bahanii. Innaa qabeenya isaanii guutuu, waan qaban guutuu gubate, subhaanallah. Innaa balaan ibiddaa balaa akka malee. Rabbiin namarraa haa qabu. Maaliif jennaan, qoy qabeenya kana fudhaa, qoy qabeenya kana kaadhallee jechuu hin dandeettu, beekte, hin dandeettu. Kanaafuu wallaahi Rabbiin balaa akkasii namarraa haa qabu, namarraa haa fageessu inshaallah. Akka kana Rabbiin immootu warra irraa qabeenyi barbadaa'ee, qabeenyi isaanii gubatee, Rabbiin qabeenya bakka haa buusuu fi warra mootuu lubbuun darbanii Rabbiin immoo araarama haa godhuu fi macheem yoo balaan akkanaa dhufu namni illee lubbuun darbutu jira. Kun ka qabatu jira, kun ka maal ta'u jira. Baay'ee rakkoodha wallaahi. Inshaallah Rabbiin qabeenya isaanis bakka buusee, warra du'e soo jiraatetti araaramee immoo Rabbiin balaa akkanaa lammata isaanitti hin deebisinii. Rabbiin balaa akkanaa namarraa haa qabu. Balaa ibiddaa, balaa akka malee Rabbiin namarraa haa qabu. Balaa akka malee Rabbiin namatti hin fidinii. Balaan tasaa kamuu nama miidha. Osoo hin niyyatiin balaan namatti dhufu kamuu nama miidhaa, biyya miidhaa, baay'ee rakkoodha. Inshaallah kan Rabbiin balaa akka malee balaan taane nurraa haa qabu, namarrallee haa qabu isiniin jedhaa. Nullee immoo Rabbiin gara maatii keenya nagahaan nu haa galchu. Maashaallah, tabaarakallah. Anuu namni beeku ji'a kana keessa nama meeqatu galee? Ji'a sa'anaa kana keessa namni an beeku, namni an keessanitti dhiyaadhu nama hedduutu galee. Maashaallah, das nama jedha. Anallee akkanumatti laaftumatti osoo homaan argin oluma kaasee Rabbiin nagaan naa galchu. Nama galgala wajji haasee ganama Itoophiyaatti arga, nama ganama wajji haasee galgala Itoophiyaatti arga. Yaani Rabbiin isaanii akkasiin laaffisee, maashaallah, biyyaatti nagaan galanii. Anillee silaa duraan taate akkanumatti har'a tikeettii yoo muradhe boru Itoophiyaa galaa. Amma mootu gana jaafarii qabadhee safaaraa deemee, maal godhee, maal godhee, waraqaa sirreesse, akkas malee galuu hin danda'u akka duraanii sanii. Duraan shaanxaa kiyya rattabadhee tikeettii muradheen galaa. Amma garuu gana jaafarii safaaraa dhaqee maal baasa, kaan godha jedhee akkasi. Kuniyyuu yaada guddaa natti ta'e, wallaahi yaada guddaa guddaa natti ta'e. Inshaallah kan Rabbiin naa gargaaru. Immoo namni kun ilmoo kee galii galchii, ati asitti hafii xiqqoo dalagadhu naan jedhan. Namni kun immoo ta'u gali naan jedhan. Namni kun immoo biyyi rakkoo jira, hin galin naan jedhan. An kana hunda dhiisee yoo dabaladhes daa'ima kiyya qabadhee dabaladhaa, yoo gales daa'ima kiyya qabadhee gala. Maaliif jennaan, እኔ ልጄ ለእኔ ከብር ይበልጣል፣ ከምንም ይበልጣል። Namni hedduun ilmoo ofii biyya galchanii ni dalaganna jedhanii dalagatan. Duniyaan suni wallaahi duniyaa namaan taatu. Maaliif jennaan, ilmoon sun biyyatti nyaatee dhuga, akkam jiraata? Yani itti gaafatamummaa keenya fudhachuun dirqama waan ta'eef akkana. Inshaallah, galatooma.